guddaan jirmaanni rakkina bulchiinsaa inni jedhamu sun namammoo olaantummaa seeraa kabachiisan jedhu inni kun sobadha. Olaantummaa seeraa kabachiisuun ajjeesanii tun ta'iini dhugaa dubbachuuf biyya sana keessatti sirna jira. Seeratu jira, seera mootummaatu jira, seera ittiin bulchiisaatu ittiin bulamuutu jira, seera hojii yookaan seera adda addaatu jira. Seera sana bakkaan gaamuu kan danda'u yoo hoggansi hojii seera suni hojii takka hiikamu godhe qofaadha. Amma kan argutti waan lamatu faallaa deemaa jira. Uummanni karaa tokko deemaa jira, mootummaan karaa biraa deemaa jira jechaadha. Kana jechaan maal jechaadha? Uummanni sammuusaa keessa kan jiru waa'ee jijjiiramaati. Ani bakka adda addaa dhaqee qaama mootummootaa jecha namoota qunnamee yoggaa waliin haasa'u akka waan tokko waa'een jijjiiramaa yookiin immoo waa'een ce'umsaa kun irraatiin calaqqisu. Isaan hojii isaanii hanbiraa hojjetaa jiru jechaadha. Wal faallaa deemaa jechaadha. Kanaaf wanta uummata irratti godhamaa jiru yookiin immoo ajjeecha bakka adda addaatti saamicha bakka adda addaatti amma naannoo yeroo darbe dhimma Jawaar hojii wal qabatee Adaamaatti kan ta'e tokko ati waa tokko nagaatteetta waan si erga natti fakkaata nagaatteetta waan suni waan ragaame hin jiru jechaadha. Kanaaf suni Itoophiyaa keessatti har'a biyya Itoophiyaa keessatti wanti ta'aa jiru ajjeechaan saamichi waan adda addaa yakka hojjetamaa jiru baay'eensaa 90% jechuu ni danda'a qaama mootummaatiin. Kanaaf isaanis immoo kana kun yoggaa isaan namni qaama mootummaas haa ta'u eenyuyyuu haa ta'u piraayim ministeerii dabalatee jecha yoo yakka hojjennaa yakka sanatti gaafatamuu qaba. Namni itti gaafatame hin jiru jechaadha. Kanaaf kun haa ta'u jedhamee yookiin saganteeffamee wanta hojjetamaa jirudha kan fakkaatu jechaadha. Kanaaf akkuma jette rakkinni jiru rakkina hiittaan mirga namummaa Oromiyaa keessa qofaa miti dhugaa dubbachuuf. Bakka hunda jiraa jechaadha. Bakka hunda gara naannoo qimaantiitu raqatanii wanta Oromiyaa keessatti hojjetamaa jiru caalaa hojjetamaa jira yookiin namni dhumaa jira jechaadha. Kaleessaa fa'een gaddafaa ijoollee baay'eetu dhumee manneetti baay'eetu gubateera jechaadha qimaantiirraa jechaadha. Kana eenyutu godhe egaa isaanii qaama amaaraati jiru. Qaama amaaraa ammoo maaliif godhe? Naannoo sana wattaadarri jira, nagaa eegduun adda addaa jira. Jarri kun dhimma isaanii yuumiti jechaadha yookiin immoo isaanis keessatti hirmaatanii jechuudha. Hirmaachuu danda'u jennee fudhachuu dandeenya jechaadha. Kanaaf biyya sana keessatti haalli amma jiru mirga namaa wajjin wal qabsiisnee yoo ilaallatan bakka hundaatti dhuguma digiriinsaa adda adda ta'uu danda'a. Oromiyaa keessatti cimuu danda'a. Oromiyaa keessatti kan cimee himu sababni isaa maal akka ta'e beektu karaa bahaa fi karaa kibbaa fi karaa lixaa lolatu jira. Lola isaanuu haalu hin dandeenyetu jira. Lola sanaatiin immoo akka seeraatti jechaadha. Akka seeraatti mootummaan dhugumadha tasgabbeessuu qaba naannoo isaa jechaadha. Naannoo isaa fudhadhame immoo negosheetii gochuu qaba. Isaan garuu naannoo sana namoota jiran irratti haaloo kan ba'aa jiranii jechaadha. Iddoo tokko waan nu baaseen ture sababni ture namoota baay'ee Gujii keessaa fi Wallagga keessaa namoota miidhamanii akkamitti akka ajjeefaman eenyutu akka isaan ajjeese nam tokko illee akka ittiin gaafatamne sanaa jechaadha. Kanaaf biyya sana keessatti amma isin irratti dhiyeeffattanii dubbachaa turtanii labsiin atattamaa kun Oromiyaa kaabaa fi lixaa keessatti qofaa miti. Yoo teenye ilaallee dhibba keessaa harki 40 biyyi sun andarra emergensii waannoo jirti jechaadha. Maaliif naannoo qimaantii yoo raqxanne amaaruma sana keessa jechaadha. Jidduu kanammoo 7-2 durammoo naannoo kibbaatti illee godhameera jecha Angolaayitti naannoo Walaayittaatti jira. Ansidaamaa oolredi jira. Kanaaf biyyi sun akka walii galaatti jechuudha. Rakkina guddaa keessa akka jiru. Uummanni rakkina guddaa keessa akka jiru. Garamitti illee deemuu akka danda'u yookiin immoo biyyi kun garamitti illee deemti jedhanii yeroo itti tilmaamuu dadhabametu jira jechuudha. Kanaaf ammayyuu taanaan biyya Itoophiyaa keessatti garamitti deemuuf deemnaa. Gara filmaatitti deemuuf qophaa'aa jira jedhamaa jira. Suni akkamitti deemamaa jira jedhu irratti haasa'uu dandeenya. Wanti hin jiru. Dhiittaa mirga namummaa akka sirriitti lafa kaa'eera bogi namoonni. Walumaa galatti isa durii caalaa akkuma inni tuttuqaa ture isa durii caalaa ani itti hirmaateera malee. Kan fooyyaa hin jiru. Maqaaf akkuma jedhame namoonni wanno dhabaniiru mana dhaatii ba'aniiru. Irra caalaa yoo namoonni mana dhabaan sun eessa jiru?
namoota gara 60,000 mana yaatime namoonni kun baay'een isaanii 90% isaanii dhukkubsattoota maaliif toorchii ta'anii maal ta'anii kan nyaatan qabanii iddootti bulan qabanii namoota maatii isaanii illee hin beeknedha jechaadha namoonni kun hundi isaanii karaarra jiru jechaadha mootummaan kun mootummaa dantaa kanaaf illee qabu jechaadha sila akka seeraatti yoggaa irra caalaayyuu muummichi ministeeraa unutu balleesse unutu shororkeessaa amalee uummata kana miti warra hidhame kana miti shororkeessaa nuti isaan ajjeesaa ture nuti miilakkataa ture yoggaa jedhee dubbatu sana akka seeraatti namoonni kun tokkoffaa dhiifama gaafatamanii lammaffaa immoo kompensatorii ta'uu qabu turanii jechaadha namni galagala isaan ilaaliin jiru jechaadha kanaaf wanta ta'aa jiru yoggaa teessee ilaalu bireetiliin mootummaan sun kana gochuuf saganteeffateera kan jedhu agarta kana maal immoo buufachuuf kana godha yoggaa jedhamu immoo gaafawannoo isaa hin jiru deebiin isaa hin jiru kanaaf akka itti ilaalamuu kan qabu inni garuu gara fuulduraatti akkamitti deemuuf deemna yookiin immoo garamitti deemaa jirras jedhu wallaaluun immoo uummanni yeroo ammaa kana dhugarbachuuf eenyuun karaa irratti dhaqxanii Finfinnee keessatti eessa deemaa jirra deemna har'a asirra keenya irraa kaleessa akkas turre amma asirra keenya irraa boorummoo maa garamitti deemna yoo ta'u eenyuun si deebisu hin jiru jechaadha kanaaf. Gara bilchiginnaatti deemaa irraa dhugaan hin laandiire. Dukkana keessa galee bilchiginnaa jedhu isaan bilchiginnaan dhugarbachuuf inni guddaan immoo. Bilchiginnaan akka uumamuunsaa akka tokkotti ilaalan amma uummanni Oromoo girivaansii baay'ee dhiyeeffataniiru. Hanitti lolaa turanis immoo mootummaan kun isaan ittiin akka jijjiiramu godhame gaaffiilee bu'uuraa adda addaa kaasanii jechaa isa keessaa namoonni waggaa 27 amma har'a 28-29 ta'eera isa gabannoo kana booda dabalatee jechaadha hamma ammaatti kumaatamatti lakkaa'aman ijoolleen Oromoo ijoollee Oromoo qofaa miti karaa noorzis jechaadha namoonni dhukkubsamanii eessa bu'aa duuteen isaanii dhabamanii hamma ammaatti deebiin arganne jechaadha. Amma isaan jijjiirama kana jawaabna isa bilchiginnaa jedhanii yoo godhan jalqana EPRDF hin diiganii hanbiraa dhaabaniiru booru gaafa furmaan godhame namoonni kun warri badan kana namni itti gaafatamu jiraachuu hin danda'u jireetan amanaa jiraa jechaadha maaliifi. Amma iyyuu taanaan itoo filmaan kun godhamiin uummata Oromoo isaa ta'u namoonni maatiin isaanii jalaa du'an jalaa badan jalaa dhokfaman mootummaan kun du'uu isaaniis haa ta'u yoo jiru ta'an akka jiran yoo du'aniiru ta'an immoo du'aniiru jedhanii ifa baasuu qabu jireetan amanaa. Kanaaf bilchiginnaan bifa adda addaatiin itti dhimma bahuuf waan qopheessan natti fakkaata sanas immoo kan ilaalaa akka maal akka ta'u. Tolega galatoomi bogaa romaamee jamaal siniisa dheeree amasarraa si gaafadhaamee tokko bogaa romaa wanta inni kaase keessaa adeemsi mootummaa namatti adeemuu fi ilaalchi uummataa wal faallaa adeema fakkaata kan jedhu jira. Keessaayyuu waa'ee seera laalchise waa'ee olaantummaa seera laalchise amma fakkeenyaaf waa'een obbo Jawwarfaa irra gahee waa'een ijoolleen summii nyaachisuun irra gahee waan garaagarii ijoollee. Ilmaan Oromoo irratti gahaa jiru karaa mootummaatiin wanti qoratamee mootummaan kun gadi baasee yookiin uummataaf ibsi qaba. Uummati kana baruun mirga qaba. Eenyutu waan kana gochaa akka jiru jechaadha. Garuu sun wanta ta'e hin jiru maaliif harki mootummaa waan keessa jiruuf karaa tokko immoo muummichi ministeeraa wanta ta'aa jiru akka waan hin beekneetti of pirezidaanti gochuu yaada. Bakka garaagariitti jechaadha. Gaaffii lama kaasa kun tokko yookiin. They're incompetent. Biyya sana isaan miti kan bushaa yeroo jechaadha. Akkuma namichi Ameerikaa dhufee isaan warra Arafaati jedhee jechaadha waan ta'eef. Inni lammataa immoo there are two citizens. Lammiilee lamatu jira biyya sana keessa. Uummati akka lammiilee biyya sana lammaffaatti waan ilaalamu. Yeroo barbaadanitti qabanii hidhu. Hin shakkinne jedhee poolisii isa ta'uu mootummaan waraanni hidhuu yookiin ijoollee irraa miila kutuu yookiin waan barbaade gochuu. Mootummaadhaaf waraanni mootummaa immoo akka lammii biyya sanaas tokkoffaatti ilaalamu kilaasii guddaatu jira jechaa gidduu sana keessa. Akkasitti hiikamuu danda'a alaadhaa dheedhii yaada. Akkamitti ilaalta? Baay'ee galatoomii egaa itti as deebi'a akkaataa jette san dura waanuma ta'e kanayyuu waan mootummaan hin qulqulleessin. Jette san qabxiilee gargarii ammas kaasuun nurra jira piraaktikaalii waan biyya sanitti ta'e qabatamaan kan ta'e keessaa inni tokko gaafa duraa Dr. Abiyyi mataa isaati irratti ajjechaa yaalii ajjechaatu taasifamee juun keessa akkuma inni aangootti dhufeen baatii lama akkana apiriiliin aangootti dhufee mee dabarree juun keessa kunoon ajjeesuudhaa fi nama uummata hiriira bahee aanaa deeggaru
irratti yaaliin ajjechaa taasifame kan jedhuun maqaa namoota yaamanii yeroo sanitti ebolu kana yaale ajajaan takka achi keessaa warra kana qindeessa keessaa nama Keeniyaa jiraatu isaan kun immoo ebolu jedhamu kun immoo qaama abaa'otti hoogganaa kan jedhu kana dubbatanii turan akkuma hundu keessan yaadattan. Haa ta'uuti yeroo sanitti abaa'o itti yakkuudhaaf waan san haa jedhan malee achiin booda qoratanii waggaa tokkoo fi ji'a meeqa jechaadha. Ji'a jaha guutuu tahee jira. Namoota sanis seeratti dhiyeessan tahe irratti murteessan tahe wanni beekamu hin jiru. Mootummichi kun waan hedduu maqaa dhahee qorannoodhaaf hin dhiyeessu. Itti aaneet immoo achiin booda kunoo aanan ajjeesuudhaa fi mana galma mootummaatitti masaraa mootummaatti wataddarri akkasitti hiriira bahee dhufee burraayyuurraa sulultaarraa sabbataarraa oromoon immoo na dandamachiisuudhaaf kun akkasitti farda yaabbatanii dhufuuf deemu. Kijiba waan naan jettaniif kijibuun narra ture malee otoo garaan kiyyana gubatu dhugaan jirtu kana jedhee paarlaamaa irratti fuuldura dhagee Dr. Abiyyi kijibuun akka waan gaarii ta'etti paarlaamaan inni immoo irratti himullee kolfeetumaan kijibuu isaa kana sirrii miti Prime Minister kijibaan biyya bulchuu hin dandeenyu dhugaa dubbachuu sirra jira jechuu dhiise. Waa takkayyuu itti gaafatamne tokko akka hin jirretti Dr. Abiyyi ofii isaatii kijibuu isaa amane. Lammaffaan mootummaa sababa sanarraa kan ka'e tarkaanfiin fudhatame waa takkayyuu akka hin jirre namni qaba jechaadha. So mootummichi walumaa galattuyyuu kan duratti Dr. Gaarumaa lakkaa'esan waa'ee sidaamaatti uummata ajjeessanii hidhanii akka barbaadanitti maaltu ajjeese eenyutu ajjeese akkamitti du'uu danda'an kan jedhu ifa baasanii hin beekan. Tokkichi nam tokko seeratti dhiyaatee hin beeku. Naannolee Oromootitti erga gaafa Dr. Abiyyi aangootti baheetuyyuu bakka komaandi poostiin jiru kanatti yeroo hundumaa namatu ajjeefamaa namatu du'aa ijoollee daa'ima miila irraa muruu eenyuun kan miila irraa muree kun kan jedhu fuulduratti wanti isaan baasanii dubbatan hin jiru. Gaafa amma yaaliin Jawaar irratti yaalame san maqaan namoota sagaleedhaan waraabamee dubbatamee otoo jiru namoonni sun hanga ammaa mana seeraatti dhiyaatanii hin beekan sirumayyuu namnummaa waan sanii kaasu hin jiru. Mootummaa qofayyuu miti Jawaar mataansaa hanga ammaa irra deebi'ee dhimmi sun maalirra ga'ee isaa dubbatu hin dhageettu. Hooggantoonni Oromoodhaa kan maqaa gaafsan gaaddisa hooggansa Oromoo jedhanii uummata hiriira baheen amma deemaa galaa wanni kun otoo nuti hiyyaadhin nutti as dhufe waan ta'eef gaafa biroo. Hiriira yoo siyyaamne baatan jedhanii uummaticha manatti dachaasan achiin booda gabaasa deebisanii isaanii uummataaf dhiyeessanii agartu jechaadha. Jeequmsi kun gama mootummaa qofaan jira qofa otoo hin tahin qaamonni biroos akkasuma mootuyyuu gama seeraatiin hordofanii faana bu'anii eessa gahee jira jedhee nama gaafatus agartu jechaadha. Uummata keessaa isa dhiibbaa qudhuun agartu. Kanaaf walumaa galatti maal tahee jira amma aadeffamee jira. Wanni hundumtuu hin hirmaata, hin badaa, hin ajjeessanii, hin du'u. Ijoollee barattootaa kan amma biyya Amaaraatti ta'e naannoo biraatti fooqii irraa darbamee ijoollee du'an kan konkolaataa irraa akkasitti dhuman warra ispoortiidhaaf karaa deemu otoo galu warra Tigraay kan karaatti namni ajjeessu qorattoota biyya Oromiyaatii dhaqanii biyya keessatti otoo qorannoo irra jiruun qormaata irratti du'an namnummaan gaafate maaliif du'uu danda'e akkamitti du'uu akkamitti ajjeefamuu danda'e jedhee mana seeraatti waa dhiyeessu. Kan dhimma san immoo uummata ibsu tokko iyyuu hin jiru. So walumaa galatti qaamni mootummaadhaa. Itti gaafumumtumummaa ofirratti fudhachuudhaaf qophii akka hin ta'insi garsiisa jechaadha. Gama tokkoon isaanumatu iyyuu waan kana qindeessee oofaa laata bifa si jechisiisu. Fakkeenyaaf amma gaafa biyya alaa Jawaar dhufe qaamonni biyya alaa jiran kun wal qindeessanii mormaa turan. Jawaarii fi Dr. Abiyyi warri wal dhabdii keessa jiru yaadni jedhu kun ilaalchi kun jedhu kun waan jiruuf Jawaarii yoo fudhama tadhama dhabsiisne aneetu filama waan jedhu kanatu waan deemu fakkaata jechaadha. Waan mootummaadhaan qindaa'ee deemaa jiru. Walumaa galatti mootummichi. Akka mootummaatitti mootummaa itti gaafatamu ofirratti fudhatu fakkaataan jiru. Infaakti mootummaadha jechuun sadarkaa nama dhibuurrayyuu gahee jira yeroo ammaatitti waan ilaalu. Maaliif yoo jettee duraaniin paartii wayiitu jira. Paartiin kun immoo maqaan isaa EPRDF jedhama. Paarticha kana akka to'atee deemuun kan waraanaan illee hoogganu TPLF kan jedhu kun waan jiruuf hanga tokko maqaa EPRDF a kind of group. Gruppiin ijaarame mootummaa harkatti itti gaafatamummaadhaan qabatee deema waan jedhutu ture. Amma mootu EPRDF sunis dhabameera. Amma nam tokkotu bulcha. Duraanin at least paartiitu bulcha fakkaata. Amma mootu Dr. Abiyyi qofatu paartiillee ta'ee jira jechaadha. Mootummoota naannolee hunduma isaaniitti yoo fudhatte naannoo Oromiyaatti nama uummanni hin filin obbo Shimallis kan namni aangoorra kaa'ee Dr. Abiyyi. Naannoo Amaaraatti namicha warra Tamasgan jedhamu kana namni aangoorra kaa'ee Dr. Abiyyi. Naannoo Somaaleetti namicha aangoorra kaa'ee Dr. Abiyyi. Naannoo uummata Kibbaatti namni aangoorra kaa'ee Dr. Abiyyi. Naannoo Affaaritti bifasanii walumaa galatti biyyattii san keessan rigidiidhaan hin jira jedhamu kana hundumayyuu Tigraayin irraa kan hafe almoost waan hundumayyuu Dr. Abiyyi tokko fi barbaadeen misleneessa yookaan ammoo namoota waan inni itti erge hojjetan qofa aangoorra kaa'ee jechaadha. Seer dhablummaan eessarraa jalqabee waan an jettee mataa gubbaarraa jalqabe. Mataa gubbaarraa Prime Minister jechaatu
caasaa silaa bulchiinsaa hunda diigee akka ofii barbaadetti namoota ofii barbaadu kaa'atee ergamtoota isaatiif deemu qofa uummanni kan filate hundumtuu aangoo irraa kaafamanii jiru jechaadha. So sunuu filannoo dharaati. Isuma sanuyyuu filannoo dharaa ka fakkeeffame sanuyyuu achii gaditti gaddeebisanii har'aan kana sagaleen uummataa dhagahamuu diddee amma dhiyeenya kana fakkeenyaaf uummanni musliimaa hiriira bahee yeroo dubbatu. Dr. Abiyyi mootummaan kan ka'e mootummaan cunqursaa jiru keessaa tokko Daani'eel Kibret kunoo gorsituu kan keeti. Namichi kun ammoo islaamni baay'ateera, masjidni heddummaateera, biizinasi isaanii heddummaateera jedhee ololan irratti oofaa jira. Hanga inni bakka sanii ka'utti mootummaa kan keetis amanuu siis amanuu hin dandeenyu jedhee otoo manniyyuu otoo hiira bahu magaalaa 70-80 keessatti jedhanii otoo gabaasanuu Dr. Abiyyi akkuma nama gurra isaan dhageenye waan hundumaa dhiisee dabra jechaadha. Kanaaf seerdhablummaadhaaf itti gaafatamummaan guddaan mootummaa bira jira. Mootummaan federaalaa waan seerdhablummaa kana jajjabeessaa jiruuf mootummoonni naannolee illee akkasuma seerdhablummaa heddummeessaa jiru jechaadha. Jeequmsi guddaan bakkeen irraa dhufaa jiru kan seerdhablummaa oomishamaa jiru mootummichatu mootummaa itti gaafataman qabne kan namtokkeen qofa akka barbaade godhu. Har'a fakkeenyaaf kaleessa Dr. Abiyyi waan dubbate keessa paartiin bilxiginnaa keenya kun waggaa 50-60 bulchaa. Ani jijjiiramuu ni mala namni biraallee yoo dhufu taate garuu paartii makanatu bulchaa waan jedhu. Ol'aantummaa seeraa eeguu mitii isaan kan yaadaa jiran mirga dimokiraasii kan uummanni filatee ittiin bulchu otoo hin ta'e isaan yaadaa jiran waggaa 50-60 akkuma dur mallas dhaadataa ture jechaadha. TPLF bulchaa awuraa paartii taanaa kan inni jedhaa ture sun yaadni sun ammas awuraa paartii nu'ii kan jedhu deemaa jira jechaadha. Walumaa galattuyyuu adeemsi deemamaa jiru aayidiyoolojii mootummichaa mataa isaa yoo fudhatu taate nugusa taanaa haati kiyyeessee dhaamsanaa dhaamtee jirti. Nugusoonni Itoophiyaa kunniin warra gaarii turanii hawaasni biyya kanaa waan beekumsa hin qabneef waan hubannoo gahaa hin qabneef namoota biyyattii kana moodernaayizii gochuu barbaadan warra akka Tewodiroos, warra akka Midiliik, warra akka Haayile Sillaasee uummata wallaalaa waan taataniif isaan isin qaroomsuu barbaadan san wallaaltanii achitti deebii achirraa kaanee gara bilxiginnaatti deemnaa. Gambara sanitti biyyi teennatuun bilxiginnaa qabaataa turte biyya guddittii jaalatamtu dippiloomaatikaalillee faranjii wajjiin warra wal dorgomaa ture. Achirraa kaanee bara sanitti yoo xinnaate itillee fa'aa hojjechuu dandeenya jira jechaadha. Dabballeen isaa fakkeenyaaf obbo Taayyeen fa'aa. Keessumaayyuu waan tokko na yaadachiiste wanta inni jedhu keessaa tokko barumaatti hin ceeni. Yeroo Minilikii kan inni duuni ta'e rakkoo yeroo sana uumamee biyyattii tokko gochuudhaaf kan inni godhe keessatti wanta uumamee jedhameetu akka iskiyuziitti olaantu guddummaan Minilikii kan isaan amma faarsanii fi sababa sanaaf. I think filosoofii sanaan Dr. Abiyyi yeroo qabatee adeemu naannoo Oromoo isa ta'uu iddoo biraa yeroo komaandi poostii irra kaa'anii ijoollee baay'ee hidhuu ijoollee baay'ee akka barbaadan ajjeesuun karaa irra deeman dhowwuun sunillee Itoophiyaa tokko gochuudhaaf akkas godhe jechuudha. Iskiyuzii ofii kennuudhaaf waan sana fakkaatu yoo laallu jechuudha. In fact walumaa galattu yaada Dr. Abiyyi yoo gadi qabdee ilaalte Minilikii fi Haayile Sillaaseedhaan gosoonni Itoophiyaa hundumtuu sirrii hojjetanii kan jedhu maaliifi? Waan isaan sirrii hojjetaniif achitti deebinuu qabna. Dogoggorri guddaan hojjetame isaan aangoo irraa kaasuudha. Monaarkii silaa konstitushinaal monaarkii qabaachuun nurra ture. Nugusoota sanniin sirna gara heeraatti deebisuu qabna nurra ture malee isa jijjiiruun nurra hin turre. Waggaa 40-50 kana dogoggorri guddaan nu hojjenne Itoophiyaa akka biyyaatitti waaqaan gargar baafnee sirni kominizimii dhufee waaqaan gargarisii kutee uummata amantii qabu. Namni amantii hin qabne bulchuu yaalee biyyattii amantii qabdu amantiidhaan waaqni bulchaa ture kan waaqni faarsisan irra adda gargar kunne. Kun dogoggora guddaadha. Achitti deebi'uu qabna. Warri biyyattii tana jeeqe warra waaqaan gargar fagaate barnoota shayxaanaa fudhate. Barnoota shayxaanaa jechaadha. Kominizimiin shayxaanaa waan tureef warra santu biyya kana balleesse. Amma immoo nuti warra akka abbootii keenyaatitti waaqni nu muude. Warra agartee waaqattis amanu warra Itoophiyaas gara waaqaatti deebisu dhufnee jirra waan jedhu fakkaata jechaadha. Akkuma naannoo Amaaraatti amma deemu san yaabbaa tochaachin taariikin dagmaallan afaan Amaaraatiin akka naannoo sanitti jirri jedhan kun Dr. Abiyyi jecha kana hin jedhin malee bakka abbootii keenyaa bakka Minilikii Haayile Sillaasee deebina jedhanii reefa hundumaa yoo achi keessaa baasanii wanni deemaniin kun warni isaan godhan sun sirriidha. Itoophiyaa tokko gochuu qofa miti. Itoophiyaa tokkummaa isii tiksuudhaafis humna qofatu sirriidha. Warra Itoophiyaa diiguu barbaadan hundumayyuu mataa keessan isin buburuqsina. Haasaa isaa kan hundumaa dhaggeeffachuu danda'ama inni waan inni jedhe. Warra Itoophiyaa diiguu barbaadan hundumaa mataa isin buburuqsina. Qalama lafa keenyaatiin kilaashii fudhannee isin ajjeesnaa jedhee isaa dhaadatu dhageetta jechaadha. Kana jechuun isaa maalidhaa? Akkitti kaleessa Haayile Sillaasee faati nama ajjeesaa turan. Akkitti Minilik faati nama ajjeesaa turan. Akkitti Dargiin nama ajjeesaa turan. Itoophiyaa hin tiksina isa jennu kana legitimasii namaa kennaa. Kanaaf ajjechaan sirriidha kan jedhu namichi kun. Akkuma yaadattan yeroo aangootti dhufu ajjeesuu jechaan injifatamuudha, waamuudha jechaa ture jechaa.
nama seratti yakka to yiraga itin qabatin mana seratti yesun yoka hidun mana seratti da yesun abun sirri miti kya juricha calqa barrattu ummato gowom su da qofa wan to kotokko akana wan gari godu ha fakke su male ideologically garin demu barbadu humnatti fayedemu kitab indi barreso tokko samma se dubitani yartani himbe kwani kitaba member na irkabna member je tokko ke setti hala amalota namni hoggana tokko hoggana tokko qabachu qabu jede kanni kayaje ula soddemi tokko raga ula soddemi saddeti ke setti namni edun dubisu danda acci ke setti mal jada namota si wajji wal falman bi fahaddu nitidiachu qabdayeda amala lama sadi qabachu qabdayeda tokko fani gafa dura yero tidiatu bishani ibiddata iqoppa yedegeya yoisan na ilminama bishani ibidda ke safle do jedanin bishan filata wante ibidda ka guwanin barbande bishan ittifakkadu yeda waani san barbadan nama kennu fittifakkatu tidiatu yoisan motu waani san barbadan fakke istitidiatu yoisan sedidan ibiddata hi gugubiya namota yero tidiatu malaika fakkadu malaika fakkadu ti yokan mu anjel fakkadu tidiatu yeda yo isan gamati barbadu gesu barbadu sididan shaytana tayit asbahija namota kanin bifakana nitidya duti ballesija nawadan dente motu sosobiti tifakesi yo isan midama kesi jira rakko isan rakko sani namadakku barbadu fakesi tidya duti dalilacho sosobi gamofi barbadu gefachu yaliti bakko fi barbadu nergegente boda bare ho isaruna yehinji gedelu la yem jedi titimamma kija Dr. Amiyi akkamitti deema jira yo kan angesaati prescription isa kitab isa sen kees jira sabarre isa kitab akka prescription Dr. Amiyi wan yanin mata kees akabu hoggan sagichan malakate akkamitti hoggan satta kadufat akkamitti angor akkaturan akkamitti yero deera af ango kabatte turu akkadande tukan jedu kitab ikisan kees barre isa jira so akka sanin namatti deema jiru yo dande namota mallaqanis bitachu dandahu yaadan akka nam injifate fakkeesu ufitti qabu yaalu nam isaani dibe fakkeese ittisiqu yaalu ajimbo dambo yo karaisar bwani inni angu satti ko sifachu yo karaisar himbune tayemmo akajidasan ibiddatti taw akabiddatti sangubu wotalu shaytana tayitti diachu rakanjedu ichana so ammatti wodi majiro ani yo rugadu badu nanjedde wogatu ko fi jasadde tan dabre kana yo nalalu Dr. Abiy is simply practicing wanu kitaba san kesatti barrefati hojjetaye wogashan tama jahatama nutubul chay inni jedu kunis kanu makesa wa madunatti fakkata je kumsa biyetti akakopesa yiru kanatti mulata yiru so karani inni humnatti fayedemu fdemusun abi wonnani minlikin fa afarsun sasun e principle mesati isa amme biddanna mugu gido sangecha so ibiddan gubun sirri da jede fudate ra hoggansi namni nam hogganu ibiddanna mugu wulin danta kan jido san kawanni ya da sake san talaga kala to police kiya eme bugaro masattan biyena wai filanno biyetur telo fete nuti ummati Kenya filannon kuni baye murtesara kanjeru yana kesayu karana genya satu karadina gdeeni Kenya fi ijolle noromo baye insane mu yubosona jiru amma yu sababu gorachu ani zanema ijolle baye jesa namashurur kesajira ni motoman khatu koni komande posting kanni jiru filannon kuni naga ante nan sana formata kenna jenne to amana oromo karaba yitino abdi sani guda kanjiro chan garu karadina desena de jolle baye na fakenya jollen oromo baye sani university graduate gorani oji dabani baye trakata jirani idoga agarit khara dabani daga balatu pati jollen jabbi gurgurte mana gurgurte di jolle kana ke kalishen persis de jollen ngo garu amma etini jira chan jirani hala kana jijjira ni abi oromo kanini abdi guda kabu gaafin oromo baay'ee baroota dheeraadhaa fi oromo itti qabsaa itti ajjeefamaa itti reebamaa itti biyya ari'amaa turesi filannoon kun tarii fulmaata yookiin deebii kennuu danda'ameeti oromoon kan inni abdiirraa qabu kanaaf ati biyyaa dhufte waan ta'eef dhaaboleen siyaasaa waa'ee filannoo kanaaf akkamitti qophaa'aa jiru filannoon kun immoo hin ta'u kan jedhanis immoo jiru abdiirraa hin qabne jiru kan hin ta'aa jedhanis immoo jiru akkamitti ilaaltameeti gandoma. Gafigari filannoni ugaru bachu filannon tanani inatjette nita oromon kana dinni kawuyu san guddan sana hato male wa filanno Ethiopia dinnu kana galallu anakattan kawtu jira filannoni ulaga kaw filanno dem sufi biye to standardi kante ulaga le jira standardi ret chale ammo itrabalake channel halina anno sana akka
ada sahaja jual kawat itu cara hal lebih susun kita tu terjun wal kawat itu ane dura hujita muka utuh jira itu cara iram makan awal filan nolal cise biasa nak kesatii hal di hujita maju yokinmu filan nofi ingesi sa garfilan no demu nofle garfilan no kajen nuti ambarba nu itu cara kagalan dura tu entah ini fair and free election saya nusana itu cara kalau demokrasi bal balisa balatira Iram makan namanya berbarai flechudan da. Aku masih jatuh sila doktor abi hanjir itu awal filan nolaj sini jolleen. Terus gun ni lubu kesan nama kenina, khadi kesan nama ken nama le terafun berarti kanjir itu ko. Ha saya ira gira Facebook kita mati bermera. Ini gari ra. Ini gaji cukup ni gari mana. Lubu ni gari ni kanandura jolleen dua ni namu ter anggota bahasa ni ibu. Graful drat mo kun inda ba ni taun ka wa kastaun ka graful drat jer enni akka prime minister bachu sawan wa bare dar wa yu kura ta echa ha to male nuti amma ka free and fair election ni sana argana kananu ga halem ke jer kan dubat ni cha ha to male filan non akka oromo te cha romonni lugu mara kanisan qabani yu cha kanisan abdi qabani yu Filan nonsun biasa nak kaya tetapi Malaysia grievance ini akun selalu dibaca tu re Romo grievance sadi kuda kawat itu lah kan ika jolle segar kuma thorba fi bishan kila be 2014 ni rama 2018 ni teacher sekarang itu top kulle kan de ande be dewi kanal gat hinjuru teacher garu yo filan non kum gor amatai sana kesan agar abdi wang kawofi umun ni Romo itu kopani jiru teacher Abolen akan tijuru inna tij cair tu abolen matun jiran. Hama mati wife lanno ilaci se kani dewa majur hinjuru. Malafi aku masih la kakaf kakaf tu cerita tukar tu jel kawar rati. Election commission ini ugara wamba toko toko je cairu. Garu bayi insa kanisan hujitani political decision ni barbar. Political decision ni kena utara. Isani aswasta mira. Okey mo Oji tikur awan tak ajaru ecar. Karena fi karena kawan yang kajiran ane santiatin awas anu jita ajaran wanam bekuna nasa ajaru. Karena fi zanis akhir ajaru. Ha to male fulan nung grafulra itu fulan nung teh umman noromo itu kopaira. Gumar fulan nung games tuvi. Voters education ini berbaca cara ini moga oji kenyera. Iu ane marra isilagi amasi dekwe ini oji kenyera ni kupdani. Manuali ko pesinera, namu tajara jira, malifi namu ni mirgasani fi, dikamasani uga filatan, beku kamu, akamu tak filatan, akamu tak egatan segalisani leje cara, ini nu akafilatan isan tu beka, garu halisa akatan isan itu filatan, kara gari taen, kara umma hambar badan, yakin mau feri isani gutu fiti, akademan kana bersih suf demna cara, hal tu mule sana gucu file, hal biji sana kesa. Ni aja mau rich ala yang negeri ni biasa kesa, baka tu kote khati baka kamera deh, tika kote bille ni aja mau, yo aja mau, nanu kami tiada ni jalan mulle, gafisa buat darah aja. Yo, anu romo ko hafir anu yo te, romo ke bi romo ya kesa ti filan nong kandi mudan do, idoti ko kufar, yo uguma. Hal amajur kuni maut mahin jijiru yo te, jecani emergency pun kau kau yang kau te, jecani, apa bingkun yang kau te. Filan nong kali tidemu, dua tu kau tau tau dema cah, semua filan nong jaramu, kau tu si keram berat fidu dema cah, karena jasaan kesatii ane akan ni lalu ti cah, okini mo akan hubat nanti, yo mo tu mangkun ukma, jawatan laman asjiran as anang karena kesatii furatai, furatai je tu mai cara, dua emer dua koko binjuru sana, koko bisung kau yo bahate, idu mo Nagenya rechala yu danggarat le wangku buda tu dema jira echar dangga ada darat sunta uzanan filan nun demuf goramuf dema nati fakkati yu gorame simmo rakina buda ke zakabi tiga shu nat mulata anigaru kana ni hawu vi motumman kana hubate niweka motumman wanta ajir biasan keati kana hubate hala mijesun yo mije akamijesun kana marwadu imijesutanan rakina budda ke takka kasenu na isani simmo lanu kun akada iodar be mo mala kasani tufu dando
wan dagatan natti fakkatu male motuma kuna ga motuma cemsa ajennu jirame haya damu sila motuma cemsa ni jaramne san masanatu wajijirani asga motuma kan koyno biye kan cezna jani wada gala niru kanata ubanan dirkabu kan demamu sila motuma kun wagga sarifi kenname kana fitera ama irre cala mo wangade ke sakangal lefi motuma cemsa bra abu hadimu atu mala garam takadem bekam kanaf fulano ne ittianu ani nita into kanje tudana rende sumiti chubarwaren amanu randa metti ma rugar bachu fit ablen recala yu ablen oromia ke sajiran fulano ku tau qabaji ani tichani hamsani fidandame hamar gatani ti chacha gatani tratu chajiru gamakani moyolalte ani recala yu gama wara Ethiopia finjirani ugala lemmo fulanon kun akachi derbu kan hoje irat bijita jiran tujiru kana fi wanti be kam jiru nuti amma wonno ne mircha ko election commissionin jiddu kana akai fago wanta ta jiru amma radio tv fi radio tratle bahani wonno sane akai satan ramada akajiran kana ga jiru jiwa kana ke satte o kemo ja amajawana dikana ke sejira majawana kun umutti kunim be kama kun membara majena mana icha tole me saatin zujala zokajira bojamali gebal city isuma kana ratti filanno bai bai yesale asindo ratta sunira garvul raj jetiruna amma bo garmani letu guerira bo momichi ministera adengene rotin kedai rodobatu ngedam kalesa ya nuti tokofa wogajan tamo gaja tamo gana pipin bitul avade ma ganjeru da kaati racha okay wogajan tamo ja tamo yu habitu ajin akwa sa ya danti tokofa pipin mani ummata kenya fumoto oromo da wantin ni gode malgadi bai himu avade mi so umse reje chura fumo jolle mane dati base de bizay de ramoy chulafmo mane romo makana mane dati ga dinera amma kana mode bizne hinera nano euromia guji borana kesa dogara gari command post regenera akasiti nagazini ga era ba afgale kesa ni zinawune yechutu yani motomo jolle mane dati kesi jirani sababu to komale otuini matimin wogato po ol kanit aman achike zati colonel ga macho garte tanit fakata bifisawa in fakate be garte ta girra gutana karga ajru isani mal ko ni rejechu da jolle oromo kale sedu an yorrabiya abokka bogaram andubate bakka sambu ana marati imbara minjiru isin barbachi kanal divne yedani gadibani mura fade mo waayen finfinnee kan oromoo ta'eeraa isin hin barbaachisu garuu oromooni finfinneen kan oromoo miti jedhanii himatumoo oromoodhaaf wan deebisnee tokkoyyuu achiyyuu even master planning ballachaa akka deemaa jirutti banii dhaga'amaati jiru. Fidannoo kanarratti immoo maseeyyuu Adaamaa fa'aa magaalota oromoo sabaaf sablamiin baay'inaan irra keessa jiran sanyii Adaamaa, Bishootuu, Finfinnee, sanyii Dirdawaa fa'aayyuu immoo warra Iizeemaa wajjin olii galanii adeemsisaa jiru. Iizeemaa isinii wayyaa jedhanii oromoodhaaf hin wadeemu. Maani isaanii machuudha badeeman. Kan biraani maali machuuf jedhu sanarratti dabaliiti achumaan walitti qabdee gabaabsitee kan ittiin arginu bogaarummaa nama kan inni itti bu'e tokko muummichi ministeeraa ijoolleen qeerroonii nuuduu qabdan sagalee keessan kan jedhu irratti koomentiin garaagarii ka'aati jira. Suni kan inni himu Dr. Abiyyi jedhanii namoota haasa'an jiru filannoo kana humnaan moona kanaaf inna humnaan moonee booddee isin ajjeesuu keenyarra amma harka nuu kennaa huniin filadhaa waan jedhu fakkaataa jedhanii kan komantii kenna akkamitti ilaallamee kana lama. Baay'ee gala sun gaafiin kun baay'ee bal'aadha wantoota isaantu walumaa galatti waggaa tokkoo fi ji'a 80 kana keessatti wanni nuti argaa dhufne wanni uummanni biyya sanii fedhuu fi garri Dr. Abiyyi deemu akkuma duratti calqaba irratti obbo Garuma ta'ees nam tokko kaasee ture waliin deemaan jiru. Dr. Abiyyi uf duuba laala. Bara moonu gosoota ilaala. Namoonni sun namoota jajjaboodha jedhee ilaala. Hawaasichi immoo jabaa miti akka jira sanitti beekaa miti kan jedhu ilaala. Namoonni sun warra addunyaa irratti Itoophiyaa dorgomsiisan jedhee ilaala.
so hawida fabjunza kan hati satis na namte jedu akana moda sani jajjabata hu akana moda sani be kamata hu akabarbada ture fi hiriyota satit akima ture iru isru mayu akati qanya ture himu satisan alto ko deme na mahdutti me qanyi ratti border ragarte wonni kun dugata hu amane in fact ma azabru gafa gafatten kitaba amma membrna kabna member jedu kana gafa sabresitu akka angot duftu be sabresite akami takasi barresu dandete jennan ejede akka angot duhu be kenture abju yero era kesana kesetti guddate hati kiyesna damte jirti I was 100% sure akka angot duhu kana finis sirti kamsa hature kan jedu sonni kan dema jiru abju mata satin male fedi hawasatin miti ummata wujin deman jiru kana mo waba yeda nagarta tokofa gafile ummani oromo wogga afuri fshanan wulitti hide wato addanin kutini jolle oromo ora gafata turan tokko satiyu makala haka sun barba ufikasu barbadu da bumiti jarmoto oromo ti wujin gafa gadde sawgan so oromo ti jani wulitti dufani waraka mallatte sitti jani arkat furate darbe lamma ta ki darbe sani so ninni jadi gafile wogga sodoma furta makaka sa turtan gafile ti tinno sani so radi sa wanjocha gafilen ummani oromo gafata ture ko wogga shani dabre shanan dabre tum wanu wogga furta oromo gafata ture waye afan oromo ti waye lafa oromo tirattu manni kabenye fitu fitu fayedamuda waye aada oromo ti waye sena oromo ti waye nyumma oromo ti waye kabajamir ganamo mati waye kabajamir gire mutin fanna fi murte fachut ummani tokko fi no bulchu mirgesati abba barbade felachu mirgesati kan hundu bayu gafile tinno do firra fadda kan jedo cha kan oromo ko fayu miti achi biras dabre ummani sidama ada mirge ethiopia ma kesa tachu ma kesa biisan kesa tbulu dafzo ke nanno ke nyetu fi bulchu barbanna iren kuni serri kunu haka baje muga fa jala numa tarati fa alla isa de me umma ta kide sa jeses tar kampirat bulati arga to regecha sa qofa miti ammas gafile nanno salitti kesa tu yumma to ta kibba jilani humnan bakata kattu umma ta walitti na kansan lucky ethiopian man hedati mutimmo recala tu man dalam mafa kesa jirra maka direction itin yoga motu yi maka jihato ko tin sauti yittanin wa mun kusirri miti nuti maka qabna kuntanje gamni to ko laita jedamna sidama jedamna kambata jedamna hadiya jedamna gurage jedamna silte jedamna nuhundum to yu nanno kenyet fi nufulchu barbanna sena of dan dehe qabna wanta hefi ethiopia kesetti walqittuma dan jirachu barbanna walqittuma ge chan kunmo enyumman kenes nu kabajame ti kanjiru kana yero sa gafatan motumman doktor abiyi falla sa de becha so gamni ummani barbadu fi gamni doktor abiyi demu walfalla ummani gara kibade mota en gara gara garte khaba de majirecha kuni wanni garsisu abju ummani kabu fi abjun doktor abiyi kabu walfana akademan jir ummani gara hegere fuldura tachilale walqittuma ummato ta sabab sabal mota barbada inya motu gara of duba de me centralized kata biye motum mamman bi partin to kuchi bulchu partin to kuchi kun gubbar hanga dakatitti akuma bar hayle sillase fa balabbat timud wecha oromia ke setti setu balabbat muda sidama ke setti setu balabbat muda tigray ke setti samare ke setti lama chaasan biltigna isan jidan kun party le namanan oromia titti party sambakabu hoge wanda tukata party che tukata male felanno dan intu akam madema jurutto gartante nan oromoti sel ramadan nan amarati sel ramadan nan tigray sel ramadan nan somaliti sel ramadan kunundum tu mal mulisa ummani gama demokrasi tin ufi sati filatena mai sabulchu ufi filachu barbada inda motu itimudu barbada cha kun chaasa centralized yo kam motu jiddu gale sekand brahele sillase tv garam min lecture sanitti balabbato tananno nanno takamuda mudu fdema jiru fakkato so kanafu yi waligalat wani do targa jurumani wanne fallate fedi ummata tin kafallate abjuna motu kottu biyesan kesetti bifajarma siyasatti gijirame demu fdema jiru cha complete autocratic system kanam tokko yerettun da sirna dugusa kan fakkato dema jiru cha so jarmota amman biltigennati deemise jedan kun motu namonni kunnin duranu yi worromata hadabatin tur wora tplf buada hajecha wulitti kabe malam maltum maran angorra kae ummata kisatu chu kursa ofa ture ammas minda ofi sarra argachu da ko fa garanti sanakisan ifta ko fa isajala ya ajibecha kanaf mirgi ummato sa kabajemu fa ak hindem ilalche ni kaburra alle kan kaen adem sa gamma de mamati ra kan jirunille qajelatti fulduratti bulata waayen filanno kana wajji wolida dimmi filanno da ilalcha doktor abiyi kabu kana wolitti namicha doktor akken ilala jirutti party len sabab sablemo tirti irketane ijaramun dumtu yi ethiopia balle su demo yokana motu centralized irketane kanatti najelatti bulu hindemani kana fanga dandahamen party maka ummata da tu kana balle sun darajira kan jiru dubbata zure
amma booda paartiin Somaaliyaa jedhamu, amma booda paartiin paartii Oromoo jedhamu, amma booda paartiin paartii Amaaraa jedhamu, amma booda paartiin Ummata Tigraay jedhamu jiraachuun danda'u hin balleessinaa baatii samaa sadii keessatti nu eeggadhaa jedhee yeroo inni dubbatu dhageessu ture jechuudha. Jaarmoonni biroos kan EPRDF irraa walaba ta'anii ijaaraman, kan maqaa kana qabaatan, kan amma duras qabsaa'aa turan akka jiraatan fedhii isaatii miti. Maaliif jiddu galatti hundumayyuu walitti qabee paartii tokko keessaan bulchuu akka inni barbaade kanatti nama muuduudhaaf isaan hin mijatu waan ta'aniif filannoo irratti yoo isaan kan dorgomanis ta'e yommuu ta'u, uummatoonni fedhii isaanii irra hundaa'anii paartiilee kana filuun imala jedhee yaaddoon waan keessa jirtu haga danda'ameen isaan kana laaffisu, uummata keessatti maqaa balleessu. Walitti buusu, isaan walitti gargalchu irratti bobba'achaa. Amma duratti naannolee adda addaatitti namoota yeroo hidhan shanee maal jedhan kan jiru kun hundumtuuyyuu duula san keessaa tokko jechaadha. Duula akkam goonee maqaa balleessinaa, akkam goonee maqaa isaanitti faallee akka isaan uummata keessatti fudhataman arganne goona. Mootummichi kun akkuma isin duratti jettan jaarmoota hundumayyuu haa galan waan jedhu kana akka tooftaatti fayyadame, akka biyya keessa haa qabsaan kan jedhu. Akkuma duratti jennee ofitti dhiyeessi. Baree hoy saaruun ayyeenji gadaluun ayyeemu kan jedhu kan itti mammaaksan gochuudhaaf waan deemu fakkaata jechaadha. Gama tokkoon mootummaansaa mataansaa kunoo waan hundumayyuu balbala bannee irraa dirree demokiraasii tolchinee irraa koottaa jennee jirra kan jedhu kana itti dhaadhessuu barbaada. Gama biraatiin immoo maqaa itti maxxansee jaarmoonni kun akka humna hin godhanne akka isaan hin jajjabaanne akka uummata keessatti hidda hin godhanne gochuudhaaf daballoota isaa dabalate. Warra qaamaan mootummaa bakka bu'u warra akka taayyee waajjira mootummaa keessaa akka paartii OPDO kan duraanii kan ammoo amma bilxiginnaa kana keessa shane kan jedhu kanatti maxxansanii yeroo isaan loloofan agarta jechaadha. Mootummaan galaa eega namaan jedhe seeraa wajjin qabsoo taanaan seerumaan wal dorgomta malee wanni maqaa silaa balleessu hin jiru. Adeemsi hanga ammaa deemamaa jiru akka jaarmoonni kuuwwan hundumtuu tapha siyaasaa keessaa bahuu danda'an akka humna isaan hin godhanne waajjiraalee akka naannoo adda addaatti hin banamne miidiyaa irratti akka isaan hin dhiyaanne hayyama agartee akka waannaa irratti boordii filannoo irratti hin galmoofne yeroo irraa gubuudhaan baatiin afur yeroo amma haftu fakkeessuudhaaf jechaadha akka nama isaanii hayyama kennaa jiru kunoo eebaluufillee sertifikeetii kennine irraa eebaluufis immoo sertifikeetii kennine kan jedhu kun fakkeessaadhaaf amma akka nama dimokiraatii fakkaachuuf as dhiyaataniin duraaniin egaa ikoonoomii waggaa 10tiif Itoophiyaaf baafnee irraa. Itoophiyaa sadarkaa 5ffaa irra finnaa Afrikaa keessaa kan jedhu sun waggaa 10 keessatti amma suruma waggaa 50 fi 60tti ol siqfatanii jiru jechaadha. Kan 10tu hafe infilamanii isaatu iyyuu osoo hin beekne waggaa 10 akka nama bulchuu fakkeessuun bira ture amma 50 fi 60 nuti bulchaa kan jedhu. So ijoollee kan amma hin hunduinaa inni jedhu suni dura ajjeecha ammaa barbaachise. Dubbin guddoon bakka irra koon jirtu bakka kana jechaadha. Namni gaafa abdii kutate du'aaf deeme ilmi namaa hundumtuuyyuu biheeviyaaralii uumaa isaatitti jiraachuu barbaada. Wanni ilma namaatiin deemu abdii boruuti. Egereen har'arra gaarii waan taateef ani jiraadheetiniin boru waan kanarra har'arra wayyaa barbaada kan jiruuf deema ilmi namaa martuu. Anybody namni hundumtuu. Yoo kam namni tokko lubbuu isaa kennuudhaaf murteeffata gaafa haalli inni keessa jiraatu itti hadhaa'ee jiraachuurra du'uu naa wayya jedhee filachuun dirqama itti tahe qofa ilmi namaa du'uudhaaf deema. Kana kan godhammootu humni kana gochuu danda'u eenyutti qaama aangoo irra jiru. Isatu uummata abdii kutachiisaa waan ta'eef. Isatu qawwee harkaa qaba waan ta'eef, isatu mana hidhaa qaba waan ta'eef, isatu akka namni hojii qabatee hojii irra jiraanne godhu waan ta'eef, isatu qabeenya irraa saamuu danda'a waan ta'eef, humni biraa hundumtuu humna waan hin qabneef uummata abdii kutachiisuu hin danda'u. Namni ilma namaa abdii kutachiisee du'atti isa geessu filannoo haqaa akka hin gaggeeffamne godhee kan isaan cunqursee korojoo isaanii saamee gama du'aatitti geessu mootummaa. Dr. Abiyyi akka uummata kana abdii kutachiisuu deemu 100% ofii isaatti of amansiiseera. Indirectly nuti abdii isin kutachiisu deemnaa yoo abdii kutattan garuu abdii kutannaa sanirraa kan ka'e nu bakka kanaa kaasuudhaaf duutanii du'aan nurratti hin qabsaa'inaa kan jedhu dhaamsa dabarsaa jira jechaadha. Ijoolleen du'uun hin barbaachisu 100% sirriidha. Garuu ummootu akka isaan of ajjeesan, akka isaan agartee rakkoo akkasii keessa seenan abdii kutachiisuu irraa aangoo gadhiisuu fa'atu gaariidha jechaadha. Biyyi faranji otoo ta'e mootummaan waggaa tokkoo fi ji'a 8 guutuu biyya jeeqee akkanatti aangoo jirra jiraachuu hin danda'u. Nama inni nama uummanni falmu. Kaabinee isaa keessa kaa'atee gorsituu isii taasifatee sa'a 2 turuu hin danda'u jechaadha. Wanni amma rakkoo ta'aa jiru maa inni mootummichi uummata tuffateera. Sirna dhugusaatiin bulchuu barbaanna kan jedhu kun mataa isaa keessa waan jiruuf mirga uummataa kabajuu waan hin barbaanneef korojoo isin saamuu deemna. Filannoon kun filannoo haqa qabeessa ta'uu hin deemu. Itti waggaa 50-60 bulchuudhaaf qophoofne irraa. Isin immoo tuyyuu yoon isin saamnallee callisaatii ukkaamamaa nu jalatti bulaa kan jedhu dhaamsa kana dabarfataa jira jechaadha. Kanatu deemaa jira akkanan mul'atu.